Mata jaalalaa. Nagaadha Walaa qabna. nagaa uummata rukutamaa gargarii malee nuti nagaa qabna. Kottu hangaaf sirraa qaba. Qo'ee kan isin jedhu. Dubartiin bara Qulfiin kana. balbala sanii cufamte ergeeru hin dhageenye. Osumaan gaafatin. Osumaan gaafatin. Nangalchi dudula daalacha. Nan galchitu si galchaa qaban maa jettaa? Aan kanarran tara yeroo gaafiin sun jirutti na seensisuu didde si gaafachuu jenna. Yeroo gaafiin Carraadha akkam goonati carraan si taree. amma dhiisuure yoo si yaadachite dhiqqoo amma mataan si dhukkubaa bakka. Amma dorgommii gaafa biraa dhufaa qopheeffadhu sun. Maaltu jira meeshi? Aan kan ammaa kana hin dhageenye annisuma argee saree kanumatu jira jetti gaafachuu. Ayo. Mee maal na gaafachuu yaaddeeti qara? Maaf Messi kaman ta'a. Hawaayee hedduu kanaaf alfa maal si gaafachuu? Mungkin Moo beekam uffanni moodeelii biraa dhufe waan ta'eef moodeelii dhufe waan ta'eef. Alas kanaaf irra tara baqqaamu. Pochettino. Ata waa maraafu bakka jaalatamuu kabaja waan ta'eef kan tare tereera. Maalli amma nama keessa jira booda. Haata jechi. نيمار لازم نجم ميسي نجم حكيمي نجم راموس نجم Hooyati hawwi keessuun intala durbaati moo المدرب مش عارف dhiira? كده من اللعيبه لما يكون إذا أنت لا بعدين تبغى طلع هذه- ميسي ميسي كان جول لو أفهم لو كيف مره ثانيه تتكبر. طلع مبابي ميسي الرامبري. مبابي برضه Jangan pula ya dekor. ونيمار هيبقى وين زعلان نبتدي؟ راموس هيبقى زعلان Jangan jangan kalau ya. Maal jettaa? Intalli maal si gaafate sira bar namicha natti haase. Taani baas. Walaa waayuu nan gaafanne Akka wal jid- wanni isin na gaafatte wanni isin na gaafatte kijiba kiyyooliin boo irraa jaaladhe na qabee jetti. Coo faatidhaan tan akka wal jibbitu laal mee rabbeeni. Lee Intala tana baasaa itti yaar. Intala tana baasaa dha arti komanti warri komanti. argaa. Intala kana Amma isaan isin ta'u obboleettiin sii ta'a abshir. yaannoo buleetti taas. Akkala sama biroo. Warra akkas naan jedhan kun. Dorgin kee nagabin haa rabbi. Mucayyoo nama boojiste kuna. Mucayyoo nama boojiste qabdi. Tamtu boci. Yaannu bu'aa. Itti gaafatamta. Tasi gubbaa kan. Qoy kanan jedhu carraan kee maali? Tana gubbaatu nuti nama gubbaa teetti jiru gattu. Inni agarreera inni yannillee namicha illee asii nagaa isaa beektu. Maal jettaa? Maal jettaa giifti? Carraa bareedduu Isma Rooza maal jetti sila? Ismi Rooza maal? Sagalee muraaddu gurra guddichee. Carraa maal jettaa? Muraaddu bira bu'aa gadhaaga. Xiqqaadhooti soora xiqqaadho Ismaa xiqqaa. Roozaadhaa si? Roozaadha. Maqaa bareeda. Ismaa maqaa keetiidha. Maqaa kiyya kaafanii. Asumaan bira bu'ee bis. Isma jechuu ture garuu. Isma Roozaadha kun. Isma Rooza. Maqaan kiyya akkas jedhamu ture. Mungkin afaan anoo ida si gaaju mungkin afaan amaariffaan dhufti mungkin afaan arabiitiin dhufuun dhabdee kan dhufe Warra amaaraa seete nagalchite silaanki. no namni argate hin jiru carraa argatte kijibu. Kanaaf waan nan beeka bar. Argeera. Warri kumantii kun ammoo nama kolfisiisee yaake. Mucaa jirtaa. Haasaamee muraadi wali. Muraad meerra. Arra waxanii. Kursii hundi jirtan arra hojii baay'ee qabdu sa? Waxanii jiran. Baay'ee namatti tola bara waxanii jira. Kennaaf asini kennure. Baan dalagaan nu bira jirti har'a mal waxanii dhaabeetu. Kan wal gahu miti guyyaa sana. Ni yang nuti sampai ke mana ni sini bawa tef tiko si bayi banu je. Fata. Kurang ke sojata tis kero jingke sambare. Istirahat mesti pundu ke mana sih faham beta. Okay. Hojii bareeda kaakune. Ach.
bareedamaan nu fixe maal jabaa taate naafi lama booy maal sirraana qabu adi adi naannu Filaan raasi amma haa saa qabu kana ani filaan akkas hin taa'u ture osoo anti qaara jaalala shagalaan hin deemu. geenne itti mi adina geessi naafi lama san Maaltu ani xiqqaa waan olii xiqqaa ta'eef hin geenne kana yoo hmm xiqqaa taatee ni yaa gahee koo guddaa. tokko liiviitii waan beeku maaliif hmm maal jechuudha akka jechuun jedha taayeen waan si gargaaraa dhufe saaraa ishee na gargaarsa rakkoon Isaan nyaata dheeraa abbaa ta'e hojii isa kee kanaaf beekanu waan garuu sinniis booy baane yoo ta'e kan isaa gargaaran rooza ammaa nu gargaartu ammaa dhiisa ani roozaati nu gargaar hin gargaarre laazim eessir taate rooza jiddaan subiin kaatama dhugaatti silaawana wal bochifne soo jiddaan jiraatte yoo waan teettuutu ati isa jirta jira ani jiddaan jirare dhuguma moo dhuguma garuu illee biyyuma kana keessa rare biyyuma isin jettan kana biyyuma waxanii kana keessa rare maxxanicha keessa jiraannaa hojjetama jiraannu lukna natti irraanatti bare koo inurraa achi siqi bareedduutu nagaani wannoo jedhu kurriyaadiin jira aywa ati hin fagaatte bakka namichi xiqqaa Oya bira dhaqaa bakka ofirra fiyyeekin de awwala fagaatu irra ture hin fakkaatu leegisiin jira. qo'aati kun buna danfisu beektaa reemma shaayii faa danfisu beektaa Waan itti barbaaddu waan nuti feetudha. wallahi sirriitti hin danfifta Kanaafuu muraasni si dafine. baye Kanaafuu muraasni si dafine gaaladha. eessaa bar baye deebi'a kana kan deemaa maa dalagaa siini hojiin keessa lamaanuu bareedduudha Yalla gaa asirra akkuma bira. yaalaan deebi'a dhiqore okay Ani illee dalagaa mataa dalagaa ofiisaa san dalagaa. qo'ee buna danfisuu eessatti Erga barate daawwarroon ishee nu barbaada. shaayii danfisu Annaa faa warra eenyu yookiin si barsiisi eessatti baratte mi biyyatti mustaahil hin danfiftanu Maal shaayii miidhagina biyyatti waayee soddoo fudhattee nyaatu. bishaan ofii iyya buusee dhugeen beekun jettu biyya okay Wala biyyatti immoo shaayii danfisee kasoo jedhu. Osoo yaadu nyaata nyaannu beelee nyaadde. ara Erga dirqama daawwarroon nyaata qabdamne. dirqamni immoo nama barsiiftee miti Ergaddaa. Wala gaafa ture nyaata godhuu miti shaayii daawwattee hin beeku jiruudha. heerummaa nan beeka biyyatti kanan gootan gochuu hin dandeessan mustaahil abad Gaddi garbuu nyaatu maaf. Gaaf tokko guyyaa tokkotti waan ta'e beektaa. Dhufee jadiida dhufee jadiida taanaaniin walla hin beeku nyaata godhatu hin beeku. Kun waan arrabni itti fiddu bara gongo waan arrabni itti fiddu kana gongoodhe dujaa sana hin beeku ture. Dujaa sana ishiin itti fidda. Arrabni maalatti fide kana maal godha jedhee maal godha alumatti darba. okay Gaafa eegasanii gaafa kaan namni itti argisiise. Akkasii walla. heerummaa jechuun bakka namni Mudannoo na mudate keessa wannoyyuu gaaf suudii kana dhufu mudannoo na mudate hin jiru. Obboleessa kee tokko jira obboleessi kee tokko bira ture haga babbaradhu ija tokko hoo'e. Eegasan ijoollee ta'e bira galee achirraan wani na mudate hin jiru. bakka jechuun yaani yoo akkas ta'e baay'ee gaariidha sitti wanti hin jabaatu hanqi kana mara Assalamu alaikum. waalaikum assalaam Waalaikum salaam. Akkamii fayyaa keessan? jirtu Akkam jirtan? Wallah jira alhamdulillah. jira Akka gaarii.
Maashaallah. Mucaan kun immoo seeratti nuuf dhiyaatu qabaa yeroo dhiyoo keessatti. haa Dhiyaadde deebi'ee hin dhaqenne Eh? kunoo dhiyeessuu jennaan dedeesii dhiyaadde dhufee Haa ta'u dhiyaadde dhufee hin dhaqenne daati. ijoolleen dhiiraa tuni xiqqoo isii galbii kanallee libbee kanallee baay'ee hin jabata garuu ati libbee baay'ee. Libbee kana jabaatta maaliif garuu? Waan jabaatu qabu jireetti. dhugumaan kan jedhe xiqqas illee laaffee Ani amma seeratti si dhiyeessuuf qophaa'eera maal jettare? Ati waan sin jedhu hin dhaqenne daati akkana seeratti dhiyaadde dhufe hin dhaqenne koo murtii Ani mana hidhaa xumure. waasii waame deeme fi bakka waasii fudheera si turraa fuudhe. anaa miti anaa miti la Isiidhee. Hawaasi kana Beekamu fuudhu. akkasila. Si turraa fuudhe taanaan migira irraa fuudhuuf naaf ibsuu qabda. no ani Waa sin jedhu hin dhageettaami. Ah, Gaafsa mallaqa inni fi beektaa akkasiin na hawaasi siintuu ammoo mallaqa sun dhumate kan biraa fudhachuuf akkana jirti. dirqama ka dubbiin amma akkasuma hin taane bar Inni kun hangartaa maa hanqii cuuna seetaa? kun immoo musiinnaadha maka akkasitti. qoye an fakkeenya wayii kaasa isiini Eh? fakkeenya wayii kaasa jechuun dubbii sana bira daarfatteetta garuu kana kaasuuf iyyuu sun taane jechuun ani akka yaadutti fakkeenya jaalala dhugaasuuti ol baafamuu jedhee yaadu ani fakkeenyaaf nam tokko kan keessaan dhugaa wal jaalatu yoo ta'e bakka namni kun barre ol baaftee jennaan si laafuu hin danda'u ol baatee uummata irratti boossee Ati boo'e? Roza. Ana kan Birii ana soddina kan ta'u na fudhattee mana wakkatutti naa kafaltan kafaltamu. akkamittiin kaffala Naa rozaan jedha. gaafsan akka taate jennaan wasii ta'e beektaamti dabaluu qabda malee Adnaan Nantukina. Itu maqaan kee Wayye. bareeda kun nantukina. Anallee nantukina halas. Anallee nantukina. amma onneen buute tirisii bakka onneen timaantimii ta'eera kanaan booda Wai, atama Nalleen koo tuqina kanas. gabayaa kan kee cufameera. Anama fakkeenyaaf duraan baay'ee tokko jaalalli sirraa na qabe. Mar- Erga micattii isaan arge akkoo micattii kan godhe na godhe dheetiin hattaa FB kan kee adii koo jalaa si darbee jedhe na amantu bakka. eeran inni nuti jecha tokko siin jedhe siin Ani wanni si waan biraallee Aduma siin hin tokko. jedhu. Awwaan biraa. Awwaan biraallee siin hin jedhu. Maqaan keenyaaf bakka bu'ee jira nantukina nantukina. Akka bibbi. Mirgi maqaa kiyya mirga kiyya. Mirgi maqaa keetii mirga kiyyaa kabaju kanaas. Mirgi maqaa keetii mirga kiyyaa kabaju. Eeshi bakka eega akkas ta'eera yaa dhiisnu. Ati amma ijoollee eessatti baaleessa? Urii gooti kama. Akiid. Ani onnuudha. Yaa? Ati hojjechiisu lama. Maayet? Ani baalee miti. garuu an Ani baalee miti. firaankii gootan Oromiyaadhaan. siin isin lamaanuu firaankii gootan garuu ummata dhugaa dheedheen fudhadhu an saa Akka Maal dabalattee jettaa? dhufe dubbiin dhumatteerti. an jara lamaanuu firaankiidhaan jedhe xumuran xumurtaniitu garuu nan beeka kenne Kamtu piraankii? Kan Lamaan- mucayyoomu? Dubbichi lamaan jiraayyuu harka wal keessaa qabanii kanaafi Mustahiil piraankiin akkas ta'a mustahiil alaamne wallahi hin amanuun. siini wallahi firaankii sanaa olii walirratti dalagaa jiru beekta Garuu piraankiif akkas taati taanan wallahi maatiin qabdumu an garuu nama rartee mucichi jechuudha FB'n adii jalaa qabaa FB'n dubbisuu sodaadhe asiin keessaan dubbise akka dhambarre jedhee asiin dubbisnaan irra galeetu laallee na Asiin kana barreesse nama dhibbaa ol hin caala'u kam xiqqaate nam tokko hin deebifne malee. an garuu asiisiif barreesseera na dubbisimee al tokko jedhe ati wayye Feesbuukiin kee maal jira gaa? akkuma kana FB'n kiyyas adii walitti ni qabna garuu. Maqaan kee koo sababni maqaa kee baafattee kun maali? Qoratamuu qabdaatu.
Sababni maqaa kana baafadheef maalidha beektaa? Baay'ee tokko Facebook jalaa gubanii turani. Facebook sababni maqaa kana baafadheef maalidha beektaa? Baay'ee tokko Facebook jalaa gubanii turani. Sagaleen kee. Sababni maqaa kana baafadheef maalidha beektaa? Baay'ee tokko Facebook baay'ee deebi'a. Sagaleen kee. Sababni maqaa kana baafadheef Sagaleen kee walitti nama naqaa. baay'ee deebi'a. Sagaleen kee satti hin baatee sagaleen kee walitti nama naqaa. Baay'ee deebi'a. Sagaleen kee satti hin baatee sagaleen kee walitti nama naqaa. Baay'ee deebi'a. Nagaa jiisii gachaa koon. Jigar bunyaatu. Mucattiin ni baatamu? Sagaleen ishee kee sagaleen kee. Garuu keen turre sagalee kan balleessan. Beekaa mataa gubbaa si baatee siitu hojii gadi eeggadhu. Kaazaan FB na gubanii na rakkisanii jennaan achumaan nan tuqina ana jedhee finiin banadhee fi achumaan maqaa naa moggaasanii ijoolleen nan tuqina manaa baastee galaasa. Feesbuukiin kan kee immoo waggaa 3 dura adii kiyya jala turte. Walla? Miti. Waggaa 3 dura? Kan isaa hee. Ashe. Maali? Feesbuukiin kee. Maal waggaa 3 dura? Feesbuukii. Kiyyamaa. Ennaa amma kaamee kanaafuyyuu qashtii kiyyame maal dheessitaa maal laattas mi gaafii. Gaafii moo gaafii ammas kanuma gaafachuuf ture. Har'a nyaata kana keessaa deebi'u. Nyaata kana yoo isin keessaa Maqaa akkana jiru salama warahmatullahi wabarakatuh. Hai, baga nagaa dhufta. Ijamar me dawaa qufaanatti himamu qaba gabaabumatti. Qufaan si qabee? Dawaa qufaanatti hima. Qufaa akkana godhi. Aannanii sinjibila tuumii walitti danfisii dhugdi. Tuumii nacci shunkurtii jechuudha. Walitti danfistee dhugda. Hin dhugeen bahu. Qufaan dhukkuba sooressaatiisi. Yoo sanii miteetti ammoo viiksii beekta miti viiksii bishaan danfaatti naqxee aarfattee jalaa rafta. Khalaas. Era danda'een dubbatu kana dhiisime. Akkanaa nutti guba. Dawaa siimpiliidha garuu. Okay, maara eenyu siif hago. Ijamar waan biraa nan godhu nyaata kana iddoo Hoozuun tun bakka an deemu hundattuu anuma jala deemti qo'isi. Sii dhufte qaama. Siif hin bahu amma achi na nyaata Anatu baafii qabe. Qashtee gaafii yoo qabatte rakkoo qabu. Hai dalagaa warra dhiiraa kana akkuma goonaaf hin jedhe. dinqisiifatanii bira taru. Sarara biikan kee adnaan natti migaa. Namatu gaafadhu naan jedhe. Mana si dhaquu fi ala nama bakka ittiin himini. Wallaa ittiin himi yoo jedhu mana si. Sitti waan dhaggeeffadha. Baala dhaladhee asii guddadhee harargee keessatti baradhee. Bakka dhiis erguma baalee farsiitti dhalattee guddattee kalaas. Bakka dubbiin badeera dhiisila. Suuraa akkuma akkanatti yoo suuraa kan akkasila. Ani kan ajaa'ibu bar ina ijoolleen feesbuuk tiiktookii kanarraa miidiyaa kanarraa itti bu'an dhiiruma baaleeti. Maaliif garuu isin maaluma baattanii deemtan? Balaadha ka balaa. Akkasii dhibannaa dhibannallee. Akkasii dhibannaa dhibannallee. Namni silaa keessaan dhoffatee bu'aa jennaan isaan oluma baasanii miidiyaa irratti akka waan du'ee abbaan sun ofirra hidhanii akkasitti booyan maaliif naagaluu didi anuma nama tokko irraa naqabee osoo itti booye osoo jedhu adinaanii kanatti bu'aa yeroo sumaa qophaa'aa jiru mucayyoon na dursite jettu. Qo'e dhugaa sin gaafadha. Kan qalli qallidha. Dhugaa jaalalli kun nama boosisaa?
wallahi ma arf an garuu ne inja Gaafii nutti ta'ini. in amanu an Isu baru gantar ini mana jechuun jira baay'een jaalata geeru yaani akkana mimaanuu bu'isedhe yaadu. ani am fakkeenyaaf jechuun osuma abbaa manaa koo ta'ee yookiin ni karaa qabaadhee jedheeyyuu hin booyaaf jedhee yaadu nama mootu halaala qaama wal bira hin namni qaamanuu wal bira jiraatee seenaa tokko wajjin dabarsee garaa wal nyaata. Kan mootu intarneetaan dhufe intarneetu maal dhufa waan ta'eef hagana dhiphatanii miidiyaa irratti ol ba'anii booyanii maraatanii of dhiphisanii bakka ni injaa. Baay'ee tokko nama dhiba wallaahi. Saya ada yang kana jechuun injiran jaalata geeru. Isin kana mara baqqaayee kisi ana kinisi sababa saamaan nama walloli ma ati dhageessu Rosa. Wayi gudi baraka. Nanti kan indage tawan isin gungumaat. Anda gautti jira Kalau untuk kana malu macam berasaan kana juga ada yang fadu. Keessumatti bakka nama sin fedhu jedhee waluma bahin mata irratti na dubbate kana ni era sin jaaladha. Garuu ol baheen boonne malee dhuffadhee boo'ee beekaanu ol baheen boonne akkanatti lallabe. Inni si miidhumoo sana ol bahi boo'ii sin bahe. Bakka bahi. Poolosii koo nagaa sana laaf poolosii jedhe. Amma adinaan kanarraa boo'uun qaba bakka. Wallahi boonyaan beekadhu. Asuma balleessina. Xiqquma sii boosse jennaani. Gamoo sii jedha bakkuma jirtu duraas si balleessina. Maqaan kan keessirratti Ismaarooza jedha. Rooza maqaan kan keessaa. Eeshi Roozii ijoollee eessa taati? Ijoollee biratti Waa maashaallah. Atoo. Wallahi anu arsiidha. Garuu shamarran Jimmaa baay'ee tokko jaalladha. Ijoollee gandummaa ooftu jibba malee baay'ee tokko jaalladha wallahi. Hereno yaaki waa'ee gandummaa hin beekne. Ijoollee fi wajjin jiraadha. Asaan kiyyaa keessan hin agartu. Kuma naa qabadha. Anillee kalas Rosaaf kalas kun nu dhuguu edha. Koronoksii dhuguu edha kun. Nama siin wajjin masii mimaan hojjechuu deemu nama kana atammoo wallahi yookaan biraallee qabbaftee jiraatte garaasitti jabaachuun si waan hin oolle. Yoo dhuma silima iyyuu bilcheeffattee kana maal waan ta'e dhugaan siin jedha nama xiqquma siillee garuu ani silumatti beera annarraa dhaabbadhu jedheera jettee dubbatteessa. Xiqquma obsaan kanatti hiba. Roozii takkooyi akkas jedha ana roozaa irraa na qabee. Rosa irraa naa bu'a. Yani Jimano. Kororosiin suuqiitti naftu balaasum. Anoo biteen siif fida. An biteen siif fida. Atumti dhuminaan? Atumti dhuminaan? Balaas. Sagalee naafiti. Sagalee naa ta'eef balaas. Atumti dhuginaan siif fida jiree rabbee. Atummaan dhugi malee. Garuu atin dhudhun moo baafna? Garuu dhugaa rabbii amma. Nan tuqini waan siin jedhu dhageettaa? Akkamitti tuquun isaa? Nan tuqini waan siin jedhu dhageettaa? Ati suuxii kuma si ulfaanii fakkeenya isaati. Waan siin jedhu dhageettaa? Dhaga'u ittiin jira bara. An viidiyoo nan tuqini. Wayyee inni hin dhagaha. Shaayin mana guddisi. An viidiyoo wanta immoo sheriin ala daawwadhaa. Ayyee si bukkeen jira atummaa itti jabaadhu. Galatoomii. Najjeesota fincaan jette. Haalaas dhageettanii jirtu warra masala. Muraasa irraa naa bu'in jettee xiyyaara. Seerraa jiraatu qofa walitti yaana. Roozaa irraa naa bu'aa jedheera mucaan. Koloroksii dhuguufan hedaa jedheera. Koloroksii ammootu nan tuqinaan bittee naaf haa fidduu. Asma Rosa no Jimma. Shuu yaani no Jimma. Ati Jimma miti naan jedhaa. Okay. Atumti koroksii dhumnaan an siin fide kalas.
Anumti nan geessaaf namni biraan geessu. Eessa jirta Rooziyye? Dubaayii biyya rabba baare. Yaa Rabbi abaareen jedhin dhiisi akkuma sanittuu isheedhuma keessa jira. Sima keessa jira. Anis sima keessa jira. Faaxee keessaan itti dabale kaa gurbaa keessaa baasani. Baafatan kaa'e. Wala kiyya rakkoo qaba. Akka maaliiti baatee dhufe malee. Jawaalli keen jeeqaa asnaan. Jawaalli rakkoo qaba jedha safaatiin irratti bilbilti dhiise. Barisaan akkasuma jedhanii waa siidaa dubbatan. Samiiraa Taajawaar Muhammad. Maaliif itti bilbiltere? Itti bilbilte wale. Leesh kastii keenya leesh. Kan hin jedhu kan taloo. Ati Dubaay jirta? Dubaay jira. Naannoo kam? Abu Dhabi. Nurraa fakkaatte ka. Sirtaati. Ajumaan jira. Garuu achiin ture dura. Abu Dhabiin ture garuu dura. Ajumaan dalagaan hin jira garuu? Walaan dalagaa irra hin jira garuu amma ijoolleen baay'ee tokko dalagaa dhabanii keessatti ajumaan hin jiru. Dalagaan baay'inaan Abu Dhabi. Eessa jirta Roozii? Abu Dhabi fala'een. Ajumaan jira. Oke, amma karaan banameera miti maa Abu Dhabiin alee baasii nu deemaa turan jenne. Karaa onnaan jirta? Karaa Dubaayin jirta? Nan beeku siin beeku kana. Sila jiddaan hin jiran. Biraatti sidiiseera gala sidiiseera biraatti. Silaan keessan sobdani koroo kisii dhumnetta. Sila jiddaan jiran naa dhugaa jeete. Osoo kana yeroo sana arge hin galuun ture biyya sana. Garuu maal godhare? Anu sila korreessi sila korreessi nan kana umriin dheeratu ture. Sila anallee qaata fishaararraa akkuma nama sanaan adeemsifte koroo kisii nama baasa turte. Biraadillee dhibama siin jecha Dubaayin erga jiraatte. Eenyu? Dubaay. Antee sooftiin jirtu man ofirraa hainaati. Suudii keessa faaxeen hin jirti yoo shorxaan fixxee siluma warra manfuwaa maalii jedhan sanni. Jara soofteetti bara. Nan tuqiin nan tuqiin inoo suudii jirti yoo siin jiraatte sii kororreessii dhuga kalaan sii. La dura na argu wallaalte. Amma si amma muuziqaa si sirbala si jedhee garaa si jedhee manaa bahee bineensi na nyaatinii san dhaggeeffatu malee hin taane magaalaa si jedhee. Sobdee karaa na dabarsuuf immoo haayidana ta'aa bulu. Kun sirba jaalalaa miti jedhee sirba garaa nama nyaatu miti. Imimmaan koore jiddaan jirte see bo'aa ture na fakkaate muraa. Anu muraa danuu baraa gaaree godhee jitaa'ee bo'aa jira. Silaanis akkuma sanan ta'aniti. Beekan suudii dhibbee judhiisi. Garuu dhiirri babbareeddu maaliif suudii jirtiyyuu? Kan jedhe kan Dubaay keessa waan. Garuu shamarran babbareeddu maaliif Dubaay hin jirti kun? Wal faallaa taate akka? Dhaguma dhiirri kan jirtu suudii dabar. Garuu amma seenaa turas. Wallaahi ani ijoolleen Dubaay kana keessa jirtu ijoolleen dhiiraa ijoo. Maal fakkaatti? Wayye. Nan tuqini. Wayye. Dhiisii baqa daalachuun keenya. Sidaa osoo suuqii jiraatu. Ini sinjir. Dura meetiin bara kara Dubaay kana fiinee maakira dadhabnee firaa dhiibnee Dubaay fagaatte. Nama nu fudhatu dhabnee si Dubaay tachi. Maaf natti himtu ture anoo siin fuudha tureyyuu. Gara wajjaan dhedhi.
Ciisumoo Roozaa. Adnaan ofiin Ani waan biraa ajjeesamoo siif hin Roozaa waan baastaa? Maaf na baasa maaf ajjeessa. Roozaan hin baatu mustahiil Roozaan baati. Of ajjeesi malee of ajjeesi jedhaan inni isaanii of Riina ajjeesudhaan. Korooksii Riyyee dhufu jirta. Riyyee Dubaay jirti osoo jiraatte silaa ol ajjeesna turre beekan lachuu. Dubaay jirti amma maal goote reefa ajjeeftillee reefuma keetillee si argite sin hundattu. Himoo na bilookii. Yoominsi bilookii ane sila himoo yoomnaa senteerees. Akka itti soowanii adii Innaare shaafitee bakka Roozii wal anaaf si wal xabbasannaa keessa na dubbisi ishii. Akka ajaa'ibatti warra namaa bira jiruun barbaada. Isin yoo argaa keessa wal suudii jirtan. Badaa maasi. Sini qoy isin wal suudii jirtan dhuftan. Maali achi hirriba malee nu bulchuu malee faayidaa nuun qaba warri suudii kuni. Janaajjannee shorxaan fuuti torbaan yoo kun qabame biraatti tarraasone osoo boonnu san fuuti sani osoo boonnu san fuuti. Amma garaayyuu kutanne suuti tira. bakka kee ani haa barreessu riyyee. Miskiinitti wallaahi laazima. Bakka abshiri bakka dhiisu nama hawwisi namaan kun. Kanaafuu jedhani. Seentanuu silaas Wallahi anuu bari dhugaa adda salphannee irra deebiin irra deebiin ijaasaa ol bufneetti masooti dhageettu asooti dhageettu sun. Siini yaadina. Meeqa baattee teessu. Maarree kadubarri walitti buutu wayyaa ka dhiirri yoo dhufe waa meeqa balleechee deema seeta dubara wayyu. Wallahi dubara wayya. Gaabii kanallee akka deemtootti sii gabaaree riine. Wallahi. Zimmeedhatti nama walii wayyatu. Muraadeen dhima caallisee inni dubbicha sana dubbee kana goomana dhagee. Okiruu jiyaa hojiin jedhe namichi jedhamu. Okiruu jiyaa jinne. Maal jechuudha akka jechuun jedha. Naafiin gadi. Maal jechuu jedhe taayyalee naafiin gadi. Maal jechuudha akka jechuun. Osoo nuti akka shaambullee as keessatti nu jarrachi tol buufannutti hireen Imraan. Seeni yaadinaa. Annamu akka keessa nalaa ol bayaa naa buusuun argedhe jechuudha. Isa ati ol baatee aarte kana ani ittiin hin boonan ture. Sobdanii amma isin sobdanii koomentii jalatti dubbachuu miti. Ol baatee irraa naqabee jedha bu'aame akka mucattiin sun isaa buuse. Imimmaan buusa ashaangulitiidhaan buusu hin taane imimmaan keessanii. Qooyya nama kasii gaafa dhugu kiniini mana obochiftii yoo sanii kiniini liqimsee booya. Maal ayilaandii bishaan ofitti naqan tokko hin garreeti. Ayilaandii akkana jetta qadaadanii ofitti naqanii. Dhiisa argee jira. Shunkurtii xiqqoo kan akka Shunkurtiidha bakka shunkurtiidha. Shunkurtiidha Taatee itti galan oliitaan. Barbareenis. Liftiin jabaatiin kaayiroo sanaa. Barbaree qubaan xuyxee akkana ijuma kana jala xuyxee naaniin keessa tuquu baattee kan si gubdiin booji. Isin immoo diimtuudha bakka dafeerraa beekamaa mimmaani. Namtuqinii sana boocisi galaas shadde. Yoo adinaan ta'e malee eenyumaafuu hin boo'an. Mee isuma ol bahi boo'e ammas bor lamaa Liftiin jabaatiin kaayiroo Maal? Injabaadhu ol bahi boo'e. Maaluma jedhee gala. Fakkeenya yoo asirraa Finfinneetti gadi bu'ee Finfinneerraa hanga Adaamaa ni deema Adaamarraa achi nan dabarsan gara Qeechoo. Osoo maal taate? Akkasitti boo'ee jennaan balbaluma achi halaalumatti fudhata. Osoo maal jiru abaarsa. Namtuqinii Wayyee. yeroo san libda kan jabaan sheer godhe heerte kan digoo ta'e isaa dubbii ho'i qimam itti godhe. Akka ajaa'iba. Angaruu nama jaalala jedhee nama jaalala naqabe jedhee boo'u osoo bira jiraadhe ijuma sana walitti qabe itti banee barbaree itti naqa ture tuyyaa gubu. Dammoo nama fakkeenyaaf jaalattu biraa deeme tokkochu Rooza. Gaafanni suure.
amma fakkeenyaaf nama tokko dhiira tokko osoma jaalattu yoo si biraa inni deeme nama san obsi hanga guyyaa lama sadii yeroo wajjin jirtu san maalummaa nama sanii yaani wanni inni hojjetu hundi gaarii sitti fakkaata garuu yeroo wallaltee guyyaa lama sadii ol waan isaa san hunda taazabdee maalummaa isaa duuba deebitee yoo yaadde jechuudha wallaahi kamanarraa goruu qabu narraa gore jettee yaadda ofii keetii si jibbisiisa yaani kama nadhiisuu qabu nadhiise kama wadhiisuu qabu nu wadhiisne iyyuu jedhe. Aslan bar jaalala jechuun akka nama gisee du'e owwaalame agartee miti. Na dhageeffatu. Amma fakkeenyaaf nama du'e amma dhaqee boolla ga'utti baqaasi boosisate isaa. Walla yeroo owwaalamee keenya jiru. Jaalalli akkuma sana namni si jaalatu sun yoo si biraa deemee bubbulee ta'e hin dagatta. Hin dhiifta yoo akkam jaalala kamiyyuu qabaatte. Wallahi. Walla hin dhiifta shuu yaa'an. Dammoo nama jaalatu tokko dagachuuf ati osoma nama yaani akkuma nama san dagatteen nama biraa wajjin haasa'uu jalqabe. Yoo sun dagatta inuma wanni si boosisu hin jiru. Jalqabaa sanaan booda hin jabaata. Inuma karoota dhiiftee raftee. Maal? Ismaayi wallahi dhagga nama saayiba. Nan tokkinaan dubbii nyaatti. Shoodde nan tokkinaan dubbii nyaattu akkamitti dubbii nyaadha dhugaa dubbadha malee. Nan tokkinaa yoo bootte ililisiin jette isin. Akka adnaanii kana faatti ol baasanii osoo narratti bu'anii bakka ana malee namni hin jirredha taa'ee fa'aa olitti of ilaalan jettu. Akka ajaa'ibaatti akkamitti isin ilaalla? Ati ammalaa goota jaalalaa of gootee jechuudha. Eskiin namaa boojjitee gooti jaalaaf goote. Anaan fakkeenya ijoollee dhiiraa. Garaana yaasaa. Wayye. Ama ijoollee dhiiraa kanneen Ati lama sadii fa'aa mudaa olirra wallaa jeeteef hin kolfeen kalaas. Sobaan sobaanis. Qoy. lama sadii fa'aa olirratti janaajjaneeti yoo bakka irraa goree jedhe yoo inni porofaalii gaddaa irra kaate itti of guddisaanii hin gadduuf dhugaa itti of guddisa halaas. Kanumaafuu karoora irra jirtu nutti maarte jechuudha. Ati amma yeroo isin siifosu maal sitti dhaga'ama jedhunaan? Jaartii biyyaa kiyyaa. Keessa keetti maaltu dhaga'ama dhabbeera yoo siifosu? Jaartiriyaa kiyyaa fincaan geessaa jira jedhamu tokko. Ibii kaamu? Ufii tanaaf ammoo bakka jirtu boolla alta sana immoo itti geessisu. Ilaalimee jala baatirii itti ibsiiti. Adnaan. Dhaqee hubaree dubbii kana gisee gaafa. Amma fakkeenyaaf yeroo akkatti ol si baasanii si faarsanii siif boo'anii si malee jedhanii maraatan kana mee gammachuu akkamitti keessa keetitti dhaga'ama. Garuu jechuun mucaa ati duraan adii koo jala jirta. Duraan adii koo jala jirta yeroo mucattiin sun boottu yeroo hundaa ni argaa koominti jalatti ni gorsa abshir jedhaani. Keessanillee dhaqee na jalaa dubbachuu didde baay'ee barreessee fi gorsuu barbaadeyyuu achuma yoo dhufee laaluyyuu istoorii kan keessa godhatte yeroo baay'ee na biratti ba'a. Mucaan kun kan mucayyoon boottuuf sanii dhaqee sarki godhee istookiidhaan dubbisuu qabaasi yoo dubbise munkiin na bilookaa jedheetumaan dhima use. Ati na jalaan dubbanne rabbiin sabrii siyaa kennu dheetuma bakka gara mana nyaanyaattee cadhisa. No, an viidiyoo namaa yeroo ilaalu baay'een xumuru beektaa. Isa siin boosu kana tarii maaluma taate jedhee qaadhiisee beektaa. Boodarra dubbiin jajjabaatte kaa. Isan ol bahee akkas jedhu irratti dubbiin jabaatte jedhee beekaa. Barreeffamota tokko barreeffama wayii tokko fa'aa na dhukkubaa maalii jedhu tokkii fa'aa dubbisee baay'ee tokko marartaa'e beektaa. Egaa akkamii waan hin saadhiifama. Dhugaa. Ofumaa muudii qabachuuf akkas gootillee mucumatu akkas godhallee naaf hin galle. Dammoo ijoolleen sijjammar sagalee san keessaa waytan dhagee maal na kolfise
jaartii nikaa Dubaayii qaba, dhala jaartii afur qaba, dhala Shan shan qaba. qaba. Shan. Kolfe Shan qaba. sagalee Kan kan qaba. sagalee fuudhee kolfe. Sagalee fuudhee kolfe yeroo isa walla. Oke, dubbiin kun Waayee dhugaadha. nutti makkaan. Dubbiin kun dhugaadha. Wallahi Anama jaalladhu tokkuma qaba. kalas ta'uu qaba. Garuu yaanni asaatu xiqquma si yaanni bakka itti fakkeessiteetta isiitti duraani. Dubbii bira tarree bira adeeminu. Maqaa sii gadii sun si haa eegu. Wai fidii maqaan kiyya seeratti dhiyaachuu qaba bakka. Ani maal ta'e yoo arra ragaa.